Biyya mootummaa bineensotaa bareedaa ta'e keessa bineensi fedhii waa beekuuf hawwu saamii jedhamutu jiraata ture. Qaama cululuqaa fi ija ifaa kan qabu saamiin bosona bal'aa fi lageen naannoo mana isaa biraa bubbisan yookiin uwwisan qorachuu ni jaallata ture. Kan nama aduu qabu tokko yaada gammachiisaa tokkoon hirribaa ka'e. Guyyaan sun guyyaa mudaa hin qabne ture. Bosona dhoksaa mukkeen gurguddaa qabu keessatti adeemsa gammachuudhaan guutameen adeemuu eegale. Saamiin gammachuu isaa qooduuf fedhii guddaa waan qabuuf hiriyoota isaa barbaaduuf fiige. Jalqaba beellaa yeroo isheen gaanfa haadhaa tokko nyaachaa turte daawwate. "Beellaa, mee bosona dhoksaa mukkeen gurguddaa qaban haa qorannu" jedhee gaafate. "Oo, sun waan ajaa'ibaa fakkaata." Beellaan ija ishee xiiqiidhaan ilaalaa deebiste. Itti aansuun Li'oo ilma leencaa taphachiisuu barbaaduuf deeme. Innis naannoo sanatti tapha isaa shaakala. "Li'oo, qabeenya adamsuun waliin ta'uu barbaaddaa?" jedhee saamiin Li'oo gaafate. Kuufama maallaqaa ati keessa jira" jedhee Li'oon isaan argachuutti gammadee kuufama maallaqaa sana barbaaduuf waliin adeeme. Sadan isaanii humni isaanii humna guddaan dhangala'aa waliin ka'an. Yeroo isaan deeman bosonni qilleensaa ni bubbifama ture. Simbirroonni halluu adda addaa qaban mataa isaanii irra godhaman akkasumas qilxuuwwan daraaraa gidduutti shubbisan ture. Utuu hin turin seensa bosona dhoksaa mukkeen gurguddaa jiranitti bakka mukkeen icciitiitti asaasu fakkaata. Akka tasaa sagaleen gaaddidduu keessaa waamee, "Eenyutu bosona koo seenuuf ija jabaate?" jedhee gaafate. Hiriyoonni garagalanii jeedala saree ija hammeenyaan calaqqisu argan. Saamiinis qabeenya argachuuf as jirra jedhee ija jabinaan labse. Jeedallis faara tolaadhaan, "Qabeenya sana argachuuf hibboo koo furuu qabdu. Yoo milkoofte kan keeti" jedhee. "Hibboo maalii?" jedhanii hawwii guddaan gaafatan. "Sirriitti dhaggeeffadhaa. Furtuu qaba garuu banaa qulfii hin qabu. Bakka qaba garuu bakka hin qabu. Fuula qaba malee ija hin qabu. Ani maali?" jedhan isaanii xiinxalan. Achiis saamiin, "Piyaanoo" jedhee deebiseef. Jeedallis gammachuudhaan jilba isaa rukutee, "Gaarii gooti, na hordofaa." Isaanis isa hordofanii gara bakka qulqulluu dhokataa tokkootti kan deeman si'a ta'u achitti saanduqa qabeenya tokko waan warqeedhaan guutame argan. Ajaa'iba! Beellaan hafuura fattee gammadde. Jeedallis kolfa ho'aa kolfe. "Qabeenyi dhugaan hiriyyummaa kee fi adeemsa ati qooddattedha. Akka yaadachiisaatti ija tokko tokkoof fudhadhaa" jedhee isaanii ajaje. Garaa gammachuudhaan guutameen saamiin, beellaa fi Li'oon adeemsa isaanii itti aanuuf mootummaa bineensotaa keessatti hawwii guddaadhaan bosona dhoksaa mukkeen gurguddaan guutaman gadhiisanii. Egaa ijoollee, seenaa kanarraa kan nuti barannu hiriyoota keenya waliin wal jaallannee yommuu deemnu qabeenya qaalii akka warqii kanaa jaalalaa diina yookiin fira keenya irraa fudhachuu akka dandeenyu nu barsiisa. Egaa isinis maatii, hiriyootaa fi ollaa keessa yoo jaallattan akkuma seenaa kanaa waan gatii jabeessa argattu. Egaa maatiin horoo keessa qaban hundinuu chaanaalii kana sabskiraayib gochuun ni jabeessa. Barnoota barsiisaa ta'e argadha. Qophii kana kan isiniif dhiyeesse ani Qixxeessaa Siyuuni. Amma seenaa kan biroo waliin walitti deebinutti nagaan turaa.